yeroo dhaaf maqaa kiyya himachuun barbaadu kanan dhalatteetti guddadhe jiituu magariituu oromiyaa keessatti yeroo ta'u barnoota koollee kutaa 1-12 erga maatii kiyyatti barattiin baradhee booda yuuniversitii koolleejii riifti vaalii irraa eebbifameen yeroo ammaa kana dhaabbata teleekoominikeeshinii Itoophiyaa keessatti dalagaan jira. Maatiin koo anaan dabalatee ijoollee 5 qabu. Isaan keessaa dubartii nana qofaadha. Kanan dhalattes sadaffaa irratti. Abbaan koo barsiisaa haayiskuulii yeroo ta'u muuxannoo naannoo waggaa 25 olii qaba. Haati kiyyas miindaan ishee baay'ee xiqqoo taatullee hojjettuu mootummaa waajjira keessaa hojjetti. Hedduun keessan ni beektu mitiire. Abbaan koo barsiisaa abbaa ijoollee 5 haadha manaa bareedduu qabu ta'ee otoo jiru haadha koon dhalatti garuu dubartoota mana barumsaa keessaa baadiyyaas ta'e magaala keessatti dhalatan hedduu biratti maqaa gaariin taanee waamama. Yeroo isaan qormaata barnoota isaa kufanii qabxii naaf dabali jedhanii itti boo'an gubboo yookiin immoo malaammaltummaa qabxii dabaluu godhatee beellamuun haadha manaa otoo qabuu waliin ciisa. Kanarra darbee mana keenya duuba yoo xiqqaate manneen kireeffaman 8 oltu jira. Barattoonni baadiyyaa gara magaalaa dhufanii kireeffatan 3-4 ta'anii bakka tokkotti waan kireeffataniif yoo xiqqaate barattoota 25 oltu mooraa keenya keessa gala. Manni keenya illee naannoo mana barnootaatti dhiyoo waan tureef barattoonni kireeffachuuf baay'ee filatu. Haa ta'uutii garuu gocha gaariin taanii guyyaa nagaa oolanii galgala wal keessa deemaa buluutu jira. Barattoota qofaallee otoo hin taane abbaan kiyyallee halkan mooraa keenya keessatti haati kiyyaa dubartoota waliin waan hin taane too raawwatu guyyaa hedduu qabdee himattee seeratti dhiyeessiteetti. Yeroo mana barnootaatti illee dubartoota garaa garaa waliin gochaa kana raawwatu gurri ishee ni dhagaha. Barattoonni abbaa kiyya himatanii seeratti yeroo dhiyeessan argitee dhageessee haa ta'uutii garuu bultii waan ijaarratteef ijoollee koof nan jiraadha jettee hunduma dandeessee bira darbuu murteeffatte. Yeroo dheeraadhaaf illee haatii fi abbaan koo siree tokko irra waan hin bulleef araarsaaf jaarsoliin waldaa yeroo hunda mana keenya dhufu. Kan keessan nunuffisiiseera hanga jedhanitti haadha kiyyaaf abbaa kiyya araarsu. Rakkoon maatii keenya keessaa nuyi ijoollee isaaniitiif illee ifa waan tureef gara alaa yeroo baanu ani yeroo 11ffaan baradhuraa kaasee abbaan kee abaluu waliin waan akkanaa raawwatee jedhanii ijoolleen natti qoosu. Obboloonni koo hundi isaanii beekanis haa ta'uutii garuu nuti walitti hin dubbannu. Yeroo isaan walitti bu'anii haati kiyya mana firashee abbaan kiyya nu bira oolu qofa haadha keenya manaa dhabnee arfan keenyi walitti nam'inee boonya. Obboleessi keenyi qotosoo ani dhaladheen waggaa 8 booddee waan dhalateef yeroo kanan waliin hin turre. Haala kanaan jireenyi maatii keenyaa itti fufa. Obboleessi kiyyaa hangafaa yuuniversitii yeroo seenu obboleessi kiyya inni itti aanee dhalatu yookiin immoo ani irratti hin dhaladhu bakkan itti dubbisu mana tokko karaa duubaatii naaf kennaa jedhee fudhatee dubartoota mooraa sanaa waliin buluu kashlabbaa'uu fi yeroo dubartoota halkan dirqisiisee qabatu qabamuu ni jalqaba. Maalaa godhureennis kanuma abbaan raawwatu raawwachuu jalqabe. Kan ofiif hin abboomamne abbaan mana isaaf hin taane ilma isaa abboommachuu danda'aare abbaan koo jalaa qabee afaan tokko iyyuutti hin dubbatu. Waggaa 4 obboleessi kiyya kuni nu rakkisee akkanuma yuuniversitii seeni. Yeroonni yuuniversitii seenu ani immoo 9ffaatti hin darbe. Haatii fi abbaan koo siree qooddatanii bakka garaa garaa rarafu. Yeroon 9ffaa baradhu kana guyyaa tokko
tokko mataana dhukkube barnoota lama qofa baradheen gara manaatti deebi'e. Abbaan koo mana barnootaa jira. Obboloonni koo warri quxusus barnoota deemaniiru. Haadha kiyyaa barataa mooraa sana kireeffatee galu tokko waliin mana keenya keessa otoo ciisaniin arge. Guyyaan kun dhugumatti boqonnaa lubbuu koo dachee kanarraa guyyaan deemu guyyaan darbu otoo naaf ta'eera ta'ee baay'ee natti tola. Haati ofii nama ijoollee ishee ta'uu waliin ciistee arguun baay'ee nama dhukkuba. Sanuu na dhukkubee gara manaatti kan hin dhufe akka nama maraatee jaarikaanii duwwaa fudhadheen imimmaan koo bo'aa gara lagaan deeme. Hanga za'aan ja'a ta'utti aduu saafaan lagarra taa'an ture. Booddee irratti haati kiyya dhuftee natti dheekkamuun waan argite nam tokkotti nan dubbadha jettee jennaan lubbuu keen balleessanaan jettee na akeekkachiiste. Eega sanaa haadha koo waliin masaanuu waliif ta'uu jalqabne. Bakka ani jirutti abbaan keessan akkas na godhee akkana na godhee jettee hin dubbattu. Anis bara kana jaalalleen qabadhe. Otuu kan na jaallatee jiru fedhii waliin ciisuu naaf hin dhiyeessiin dargaggeessi mooraa keenya keessa galu tokko galgala ifaan badee mana fincaanii deemee yeroon deebi'u halkan na qabee na dhungannaan miira cimaa keessan gale. Bor bakka biraatti wal argina jennee wal beellamnee walirraa gargar baanii. Guyyaama kana bulee bakka hiriyaansaa galu natti mee sa'aatii naaf qabee barnoota kiyya dhiiseen deemeen waliin ciise. Fedhii kiyyaanis otuu jaalalleen qabu kabaja kiyyan dhabe. Erga kanaati gaa haadha koo waliin garaa wal barree isheenis guyyaa abbaan koo mana hin jirre dhiira manatti fidachuun anaafis guyyaa namni hin jirre mana kiraayii mana duuba keenya keessatti argamu keessatti dhiirota waliin ciisuu kan hin jalqabe. Cubbuu keenyaan haadha koo waliin walitti araaramnee jaalala haadhaaf ilmaa kan duraatti deebine. Dhiirri sin jaalladhanaan jedhu fedhii kanaaf nan barbaadu yoo ta'e torbanoota muraasa booddee dhiira fakkaatee natti mul'atu. Lolee arrabseen faara kiyya dhoowwadheen isa gara biraaf sammuu sagaagalummaa kiyyan bana. Haala kanaan maatii kiyya biratti baradheen barnoota koollee xumuree haa ta'utii garuu qabxii wanna jala hafeef dhuunfaadhaan barachuu nan eegale. Rabbi na gargaares xumuree nan eebbifame. Yeroon mana garaa galu ana ofii kiyya mitii warra na waliin galan hunda harka isaanii qabeen sodaa tokko malee ilmoo dhiiraa jala akka ciisan godheera. Jaalalleen koo barnootaan waggaa lama na dursu waa'ee koo waan baay'ee dhaga'ee na tuffatee na dhiise. Akkuman eebbifamee xumuretti hojii argadhee biiroon hojjedhu keessatti nama gaarii waa tokko hin beekne fakkaadhee baatii jaa ergan dalagee booda achuma keessa nama hojjetu dargaggoo tokko waliin jaalalaan walitti dhufne sadarkaa gaa'elaa irra geenye. Baay'ee na jaallata. Ani garuu dhugaa dubbachuuf jaalalli waliin ciisuu qofa waan natti fakkaatuuf isarra darbee namni gara biraa sin jaalladha naan jedhee waliin ciisnaan jedhu wanta na jaallatu natti fakkaata. Kanaan alatti jaalalli fiilmii keessaa ilaalamu anaaf hangeeyyoonaatti na qabees na bira dhufees hin beeku. Bultii qabadhee jiraachaatiin jira. Hojii mataa kiyyaas nan qaba. Haa ta'uutii garuu abbaa manaa koo waliin ciiseen nama gara biraa waliin illee ciisuun baay'ee na hawwisiisa. Karaa kanaan salphaatti injifatama. Erga bultiin ijaarradhee amma reefu waggaa tokkoof baatii lamaan xumureera. Abbaa manaa koo waliin waliin baanee waliin hollee waliin gallaa. Haa ta'uutii garuu baay'een nuffe. Isaan alatti amalan bare qabbaneeffachuun baay'ee na barbaachise. Nagaas hin kennuufi. Yeroon gara sammuu kootti deebi'u maaliif kana raawwadha jedheen gaaffii of keessatti uuma. Haa ta'uutii garuu hojiin abbaa koo, hojiin haadha koo, hojiin obboleessa koo hojii kiyyas ta'een afuura gaariin taaneen maraachaa gugubachaa jira. Hangan danda'e rabbiin kadhadheen afuura kana ofirraan kaasa. Yoon dadhabe immoo daa'ima toon horatiin abbaa manaa koorraa gargar baheen hanga keessi kiyyanaaf tasgabbaa'utti qofaa jiraachuun barbaada. Tarii maatiin kun maatii maaliitii jettanii na taajjabuu ni dandeessu ta'a. Haa ta'uutii garuu jireenyi kun badaa fi jibbamaa ta'us jireenya nuti jiraanne. Haatiif abbaan bultii isaaniif amanamaa kan hin taane icciitiin isaanii bakkee ba'e nuyi ijoollee isaaniillee hojii isaaniin galaafate. Gochaan maatii kiyya badaa nuyi ijoollee isaaniitti darbee maatii keenya jeeqaa jira. Bahuufis
ጅራቹ ፍስ ራኮኑት ተኢራም አመለ አሊና ማሳፈፈቱን ቀበምኒ ዱከነዲናፍ ሐርከላኒ ፈያት ዱኒ ራኪናኪ ሰጅራው ሜ ሲኖቦሎኒኮ ሲናማቲ ኬኛ ደገሰን ከጠና ኬሰኒት ነው ጋርጋራ በከኩፍኒ ከነተከናፍኒ ረፒ ወሊን ወራርሳ አነቦሌቲ ኬሰን ጂቱ መከሪቱ ኦሮሚያ ኬሳ ኡልፋዳ ነጋቲ ገለቶማ ሴትሪያይ ሴትሪያይ Etria, etria, Yoya Shama Kamjur to Kabajam Tota for Doftota, Copi or Mia 24. Negev Jarali Tokuman Bakajatanundati Hundakisani Fiato Jicha, Guyarale, Sena, Payena Majaibu, Namajipisu, Akanamalina Varsisu, Ugala Fakanara, Sinif Kavatin Tiate, Akasinwa Hubatan, Safujetan, Homashakito Kolein Gabu, Oboleti Kenya, Ergakis and Nufko Dukatif, Kutagaletom Jicha, Kabajam Tota for Doftoni Copi or Mia 24, Malakajetan, Malakatupatan in Beku. ሀተው ቲገሩ ረኮሽ ቤክቴ ድረኛ ኬስ ጅርቱኑፍ ምዴ አከተስገብ ሲኑፍ ከደና ከጎኑፍ ንትዳመቴ ዋን ጅርቱፍ ከደና ኬስ ንት ያደዳ ዋን ተስንት ዳጋሜሌ ቆዳ ፍየቻ ቆፒን ሳቲ ከናፍ ሲኒፍ ከበደ እንዲያደለ ከነ መፈካቲ አንገዮናቲ ነደጊ ፈቻ ዋን ቱርተኒቲፍ ጉዳ ጋለቶ ማጀቻ ላይክ ፊ ሼር ጎቹን ለከነቲ ከርተን ከበጃን ሲኒንጋ ፈዳ አከነ መሌ ተሞን ቻናል ኬኛ ፋራታተን አናዱፉ ኩን ኦሮሚያ 24 ጉያ ጉያቲን ጠላ ላፊ ሴናጅረኛ ንምበርሲሱ በሽነንሲሱ ደንደው ስኒፍ ከበቲዋን ሊያቶ ስንሌ ሰብስክራይብ ወክቹን ማቲ ኬኛ እርከታተኒ ጎዳ ጥለያ ጃላዮ ኪን ሴናጅረኛ ንምበርሲሱ በሽነንሲሱ ደንደው ከባተን ከራ ቴሌግራሚ ከራ ለኮ ሲቪል ብላክ ያ ድዋ ሰገል ሰደሚ ተርፋ ሰደሚ ሰደት ያተሚ ሸንጃ ተሚ አፍርና ፍርጎን ረተር ማቺ ደንደሱ ኮፒሶፍ ግንደሱን ሲወሊን ከነን ቱሬ ሃኒ ገመቺ ሰሾሜቲ ኮፒ ጋራብራቲን ሃንጎለት ዴብንቲ ፓከጀርታን መራን ቱርቲ ጋሪ ሲኒፍ ነዋ ሆራቡላ ሴትሪያይ ሴ